بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aduwaaree qissaa namichatu maraattuudha. Barandaa warra dureessaa gala. Alaaffatee barandaa warra dureessaa kana keessa gala. Warri dureessaa kun mucayyoo takka qaban. Mucayyoon akka malee bareeddi. Yaa Rabbi, Rabbii isaa kadhata. Duuba itti deemee barcaa isaa fidatee gad taa'ee Rabbi kadhatu, taa'ee Rabbi kadhata. Yaa Rabbi jedha. Yaa Rabbii, na maraachi. Akka na maraachite mucayyoo warra kanaa kana yaa Rabbi natti maraachi jedha. Wayita taa'ee deebi'u maraahuu, wayita bahee taa'u maraahuu, wayita achitti argamu maraahuu, yaa Rabbi, yaa kan na maraachi, akka na maraachite mucayyoo warra kanaa kana natti maraachi jedha. Osuma akkasitti kadhatu, osuma akkasitti kadhatu, osuma akkasitti kadhatu, osuma akkasitti kadhatu, gaafa kaan mucayyoon namaa si kenninaa jedhaniin. Abadan, an nama tokko hin barbaadu miti. Isa kanaa yoo na kennitan malee jette. Maraattichi mooraa dura galu kana yoo na kennan malee jette. Hin kadhatanii jibbaatanii, maraattuu si kennina maali jedhanii, ani fannisuu fi isumaa na kennuu addaan filadhaa jette. Akhiiran xumura irratti maraatticha achii fuudhanii, nafa dhiqanii, dabbasaa irraa ciranii, huccuu sirreessanii fi uffata itti godhanii mana yaalaa geessanii wayyaa'ee intala itti heerumsiisan. Itti intala fuudhe haga duraanii irra caalaa fayyu. Kanaafuu duuba obboleessi kee wanni an qissaa tana fideef, qissaa tana wanni an fideef, Rabbii maraattuunuu yoo kadhatte waa irraa argattu, ati ka aqlii qabdu kadhattee waa irraa dhabdaa miti, Rabbii kee kadhadhu jechuu barbaade. Nama Rabbi kadhatee waa irraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Haga fayyaa qabdu. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa'i ya'rifka fi shiddaa jedha. Haga jirtu iyyannoo Rabbitti galfadhu, haga fayyaa qabdu iyyannoo Rabbitti galfadhu, itti cinqaan si qabate Rabbiin si yaadataa jedha. Kadhannee Rabbiin waan kadhanne nu haa uwwaatu. Qissaa san maraattichuu kadhatee Rabbi irraa argate, kadhadhu, wanni Rabbi irraa atin argatte.